Inni gaafa fuudhuuf bultiif si godhatu, nama hunda keessaa gaafa si jaalatu, haadha manaa kootii jedhee si filatu, dhala kiyyaaf taati jedhee si abdatu, har'a maaltu fide jibbitee baqatu, qaamaan hirruun taane qaba qaama guutuu, akkuma naaf si'ii namummaansaa guutuu, dirqamaani miti nam tokko jaalatuun, ilaaltee filattee osoo jaan agartuu, utuu siif maraatuu utuu sitti abjootuu, durba meeqa dhiisee si faana osoo kaatuu, kaayyoo meeqa dhiisee osoo si abdatu, akkamiin dandeesse garaarraa muratu. Dhiisa obboleessa koo jiruun harka Rabbii, lubbuu kee of irrakkin akkas miti dubbiin, murii of keessaa baasee dhiisi dhugaa Rabbii, si jibbitee deemtus boodan ooltu gaabbii. Guyyaan isiin boossu of irra gaccabdee, waa'ee kee yaadattee jiruun harkaa baddee, jaalala kee malee homaa sirraa dhabdee, mandariitee boossee gadooddee lallabdee, sheena'uudhaaf teessi waan si dhiiftee badde, obsaan guyyaa eegi atin jarjarinii, onnee dhugaa saniin jaalatta taanaanii, haqarra jiraattee isheen simiinaanii, gaabbii quba nyaatti eegin sardaminii. Elaamee siistuu koo yaa intala durbaa, anis gama kootiin waan siin jedhuun qaba, karaa sirrii filee si kaa'e daandii gubbaa, onnee dhugaa miitee seente karaa dabaa, situ dhiisee deemee maal si godhe gurbaan. Namni waadaa diige beekin milkaa'u, amma jireenya isaa addunyaarra taa'u, bultii waaraa dhabee beekikka sheena'u, amma feete fiigi dharri dhugaan ta'u, kan bifa kee laaluu kan qabeenya laaluu bultiif siif hin ta'u, namni dhugaa garuu si jibbuu hin danda'u, onnee dhugaa miitee hin jiru milkaa'uun.